Achibute enke dabame akamila bakarware Hache hunde ilmaromo waljala cha walabnare Watabaji didami lama barakuma lama didama Jechunis waga tokuharra wellisan kabsan Hachalu hundesa OMN wajin gafi fi debi tolchuf bellamni kabami Odeeffannoon artist Haacaaluu Hundeessaa miidiyaa irratti dhiyaatuuf jettu tun jimaata himamtee Oromiyaa Miidiyaa Network wixata galgala nu eegaa jennaan uummanni Oromoo obsa dhabuun guyyaan tokko dheeratee itti mul'ate. Wixannis gahee laayivii feesbuukii qofaan gaafii fi deebiin kun namoota 25 dhiyaatuun daawwatame. Haacaaluun dhugaa seenaa fi haqa Oromoo osoo irraan hir'isin ittis hin dabalin himuun. Rikardiin daawwattoota haaraan OMN irratti galmaa'e. Marree interviyuu gooticha Oromoo artist Haacaaluu Hundeessaa waddees Oromoonni addunyaa warra jiran kan biyya keessaa fi alaa ni gammadan. Garee haasaan Haacaaluu Hundeessaa ittiin toleen keessumaa immoo kanneen inni qeeqa Minilik irratti dhiyeessan muufatan miidiyaalee idilee fi hawaasummaa irratti yaa'uun bo'anii boojisan. Haacaaluunis akka ajjeefamu ifatti labsanii waamicha bal'aa karaa feesbuukii fi yuutuubiitiin saasani. Sanyii mootii hanga waa'ee keenyaa haalan jiraa hanga jirra jiraa weellisuudhaan tokkummaa Oromoo kan cimse ilmi Oromoo qaaliin 71 booddee Waxabajjii 29 magaalaa Finfinnee keessatti rasaasaan ajjeefame. Ganama barii gaafa gootichi Oromoo artist Haacaaluu Hundeessaa ajjeefame maatii fi lammiilee reeffa gooticha kanaa gaggeessuudhaaf manaa ba'an namoonni 200 ol ta'an guutuu Oromiyaa keessatti jumlaadhaan ajjeefamu. Jawaar Mohaammediif Baqqalaa Garbaa dabalatee hayyoonni Oromoo kumaatama lakkaa'aman mana hidhaatti guuraman. Waajjirri muummee OMNis saamame gaazexeessitoonni miidiyichaas hedduun hidhamuun kaan immoo biyyarraa ba'ani. Duuti hidhaa fi dararreen Oromoo akka aggoota tureetti deebi'uu qofa osoo hin taane Oromoon qe'ee isaati irratti gochoota safuun eegganne arguuf. Dirqame. Kun hundinuu haa ta'e gaafa Waxabajjii 29 Waxabajjii 29 guyyaa abaaramaa Oromoo daguutti waraamuun barbaraan dhiiga jiraatu. Kabaja artist Haacaaluu Hundeessaaf jecha kabaja maatii isaatiif jecha walumaa galatti immoo kabaja uummata Oromoof jecha OMN Waxabajjiin 29 bara baraan guyyaa Haacaaluu jedhamee akka waamamu moggaasee jira. Shoor yookaan gahee mucaan kun qabsoo Oromoo keessa qabu barbaraa yaadachuuf Waxabajjii 29 guyyaa Haacaaluu Hundeessaa Oromoon biyya keessaa biyya alaalee jirtan kabajuu qabdan akka miidiyaa Oromootti ammoo isa waliin jira. Egaa guyyaa kana jecha Waxabajjii 29 OMN oduun qabu sagantaan akkasumas qophiileen adda addaa hundumtuu kan xiyyeeffatan gooticha Oromoo Haacaaluu Hundeessaa irratti ta'a. Wanti biraan darbu. Ashama akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota keenyaatiif dhaggeeffattoota keenya akkuma amma beeksisa irraa argitanitti. Guyyaan Haacaaluu Hundeessaa kan OMN moggaafame waggaa waggaadhaan kabajamu. Egaa roobi dhufu qophii adda addaatiin sin eega akka daawwattan asumaachin ibsuu barbaada. Qophiin keenya addaa har'aa kan xiyyeeffate ibsa manni maree nageenyaa fi tika bilisaginaa baase. Labsii waraanaa Shimallis Addunyaa fi pirezidaantiin naannoo Amaaraa Oromiyaa irratti labsan. Akkasumas immoo gubachuu qe'ee Oromoo irratti kan xiyyeeffate ta'a. Keessattuu har'aa qophiin keenyaa baay'inaan kan xiyyeeffate qe'ee Oromoo naannoo Shawaa dhihaa kana keessatti baay'inaan gubataa jiru irratti kan xiyyeeffate ta'a. Gama Wallaggaatiinis qe'een isaanii gubachuudhaan warra naannoo isaanii gad lakkisanii ba'an maal akka isaan mudate kan laallu ta'a. Manni gubuun qeerraa nama buqqisuun arsii keessattuu arsii lixaa keessattis jabaatee itti fufeeti jira. Egaa qophii isaa jalqabaa irratti yeroo darbu akka odeeffannootti isinii kennuudhaa fi ibsi mana maree waliigalaa kan yookiin nageenyaaf tikaa bilisaginaa har'aa ibsa baasit jira. Akkuma argitan iskiriinii irratti ka federaal tsaftaa yedeenannet gibra hayil yetesatta maglecha jedha
Ega ibsa kana keessatti manni mare nageenyaaf tikaa bilisiginna ibsarra baaseni duulli qindaa'an oromiyaa fi oromoo irratti banamee jiru jabaatee akka itti fufuudha kan ibsa isaa kana keessatti kaa'e qabsaa'onni gaambeellaa gumuzii fi oromoo qindoominaan na lolaa jiru kan jedha ibsa kana keessatti. Gocha jecha dhiyoo kana naannoo gimbii ganda toleetti raawwatameef ofirraa fageessuuf yaaleera mootummaan bilxiginnaa yookiin gareen bilxiginnaa ibsa sana keessatti. Egaa waraanni bilisummaa Oromoo Kongireesiin Federaalistii Oromoo yookiin KFO'n adda bilisummaa Oromoo yookiin ABO'n ajjechan tolee dabalatee Oromiyaa iddoo adda addaa keessatti adeemsifamu qaama walaba ta'een akka qoratamu irra deddeebi'anii haa gaafatanis haa ibsaa baasan malee kan gara bilxiginnaatiin yookiin immoo gara mootummaa bilxiginnaatiin amma ammaatti fudhataman arganne. Gareewwan Oromoo yookiin dhaabbilee Oromoo kan akka KFO, ABO akkasumas waraana bilisummaa Oromoo alattis mootummaa gamtoomani jalatti kan argamu qaamni mirga dhala namaatiif illee falmu wanti Oromiyaa keessatti ajjeechan suukkaneessan Oromiyaa keessatti adeemsifamaa jiru qaama walaba ta'een haa qoratamu yeroo jedhu mootummaan bilxiginnaa garuu ammas sana diduudhani Oromiyaa fi Oromoo irratti waraana labseeti jira. Egaa waraana kana labsuudhaaf har'as keessattuu paartiin bilxiginnaa karaa itti aanaa pirezidaantii yookiin immoo itti gaafatamaa paartichaa nama lammaffaadha. Adam Faaraa akkasumas immoo nama karaa Dr. Ximotiyoos jedhamuuni. Namni kun olaanaa kara mana seeraa keessatti nama aangoo guddaa qabudha. Abbaa Alangaa waliigalaa federaalaati. Jarri kun lamaan waan jedhanii akka miidiyaaleen mootummaa gabaasaa jiranitti jarri kun lamaan kara Tigraay kaaba Itoophiyaa jedhu kaaba Itoophiyaatti waraanni adeemsifamu akka dhaabbatuuf yaalii nu barbaachisu hundumaa hin goona. Oromiyaa keessatti garuu oopereeshiniin yookiin waraanni qindaa'an itti fufaa jedhan. Gama biraatiin pirezidaantiin naannoo Oromiyaa Shimallis Abdiisaatii fi akkuma iskiriin irratti tarii argaa jirtani Shimallis Abdiisaatii fi pirezidaantiin naannoo Amaaraa Dr. Yiliqaal Kaffaalen Oromiyaa irratti waloodhan har'a waraana labsaniiru. Oduu isaanii kanas kara miidiyaa isaaniitiin lallabamaati jira. Pirezidaantiin naannoo Oromiyaa fi naannoo Amaaraa kan isaan ibsa kana kennan egaa maqaa waraana bilisummaa Oromoo dhabamsiisuudhaan haa jedhamu malee waraana walumaa galatti waraana Oromoof Oromiyaa irratti labsame jedhu hayyoon xiinxaltoonni siyaasaa walumaa galatti namni Oromoo ta'es warri kaanis haa ta'u. Shimallis Abdiisaa kanaan dura hojii qindaa'ina hojjannaa jedhee labsuun isaa ni yaadatama. Ibsa isaa ammaa kana keessatti hojii qindaa'aa ji'oota afurii hojjetaa turre ammas itti fufnaa jedhe. Egaa waraanni Oromiyaa irratti bifa haaraadhaan erga labsamee hojiirra oolee ji'a afur ta'uusaati Shimallis Abdiisaa kan ibse. Shimallis Abdiisaa kaasee hanga Marshaal Biraanuu Juulaa komishinii poolisii Oromiyaa hanga kan poolisii federaalaatti waraana bilisummaa Oromoo dadhabsiifne Oromiyaa qulqulleessine jedhanii yeroo adda addaa dhaadataa jiraachuun isaanii ni yaadatama. Har'a garuu karaa mootummaa federaalaatiin karaa tikaatii fi qaamilee adda addaatiin akkasumas immoo pirezidaantiin mootummaa naannoo Oromiyaatii fi kan naannoo Amaaraa wal wajjiniidhaan ta'uudhanii kan isaan dubbataa jiranii naannoo Oromiyaa keessatti akka barbaadan sana ta'uu waan hin danda'amnee fi ammas waraana qindaa'aa akka isaan gaggeessuudhaaf sirriitti qophaa'aa jiranidha. Otoo kana jennu oopereeshinii farra riphee lolaa kana duras akka OMN ifa baasetti ji'oota arfan kanarratti kan adeemsifamaa ture fashaleeraa waan barbaanne sana galma hin geenye jechuudhaan gamaa gama iddoo Abiyyi Ahmed, Biraanuu Juulaa fi
qondaaltonni waraanaa akkasumas warra gaggeessitoota siyaasaa argaman irratti hin milkoofne jedhan. Sababni isaan hin milkoofne jedhan waraanni keenya haamilee hin qabu, deemee waraanuu hin fedhu, magaalaa keessaa bahuu hin barbaadu, waraanni bilisummaa Oromoo galgala yookiin halkanii cimina waraanaa inni qabu sana yookiin lolaa inni qabu sana warri kan keenya halkan loluu hin barbaadan akka handaanqoti magaalatti yeroodhaan deebi'u. Akkasumas immoo waraanni bilisummaa Oromoo bosona keessatti lolu irrattis ga'umsa qaba. Kan keenya immoo bosona seenuu hin sodaatu. Sababa kanaafi mo'amnee yookiin immoo nu harkaa fashalee duulli kun kan jedhu ture. Kanaafi istiraateejii biraa baafna yookiin taaktikii biraa baafna. Sunis waraana bilisummaa Oromoo akka inni gadi ba'ee iddoo nuti barbaannutti nu lulu goona. Akkasumas immoo uummata baay'inaan leenjisuudhaan keessattuu gaachana sirnaa kan jedhan milishoota leenjisuudhaan ganda gandatti bobbaafnaa, bosonatti bobbaafnaa jedhu. Kanaafi Oromiyaa iddoo hedduu keessatti yeroo ammaa kana arcummeefaa yookiin uleefaa qabatanii uummanni gara bosona keessatti waraana bilisummaa Oromoo barbaaduuf kan deeman akka jiraattonni nutti himanitti harka keenya qullaadha bosona keessa deemnaa kan jedhudha. Egaa kun maal akka ta'e isinuu murtii kennuu dandeessu. Egaa wayita ammaa waraanni Itoophiyaa yookiin immoo waraanni bilisummaa yoo xiqqaate diviziyoonii 17 oltu waraana qindaa'ina kana gaggeessuudhaa fi gara dhiha Oromiyaa keessattuu Wallaggaa qubatee akka jiru guyyaa guyyaadhaan waraanni guddaan meeshaa gurguddaa hidhatee gara dhiha Oromiyaatti baay'inaan akka inni deemaa jiru dhiha Oromiyaatii fi dhiha Shawaa walumaa galatti Shawaa giddugaleessa kanatti keessattuu waraanni giddugaleessatti jabaataa deemuun waraanni bilisummaa Oromoo fi uummanni ofirratti finciluun mootummaa bilisummaa kana hedduu akka shororu keessa beektonni kan nutti himaa jirani. Egaa Shimallis Abdiisaa kanaan dura waraanni bilisummaa Oromoo balleessuudhaa fi daboo nu barbaachisa jedhee ibsa kennuunsaa ni yaadatama. Akkuma amma suuraa irratti ilaalaa jirtanii egaa daboo sana wal waammatanii mootummaa naannoo Amaaraa wajjiniin wal waammatanii daboo sana adeemsisuudhaaf wanti kun seeruma qabsiisuudhaaf malee jedhu namoonni tokko tokko komantii yeroo godhanii waraanni naannoo Amaaraa faannoo shoror keessan akkasumas humni addaa naannoo Amaaraatii fi qaamileen Eertiraallee kana dura Oromiyaa keessatti waraanaa akka turaniidha mootummaa federaalaa wajjin ta'uudhaani. Egaa kanaafi humni addaatii fi faannoon duraanuu Oromiyaa keessattuu karaa Wallaggaa fi Shawaa dhihaa keessatti baay'inaan socho'aa jira. Shawaa gama bahaattis karaa Fantaaleetiin akkasumas karaa Salaaleetiin faannoonii fi liyyuu haayiliin naannoo Amaaraa naannoo sanarratti socho'aa jira. Kanaafi namoonni baay'een jabeessanii Oromoon daangaarra jiru daangaasaa jabeessee akka eeggatu kan jedhudha. Amma isuma duraan dhoksaadhaan deemsaa jiran sana seera qabeessa fakkeessuudhaaf ibsa wajjin kennan malee wanti haaraan hin jiru kan jedhu yaadni dhiyaatee jira. Egaa Operation Riphee Lolaa kana keessatti kanaan duras akkumatti himne waraanni Itoophiyaa yookiin raayyaan ittisa bilisummaa poolisiin federaalaa tika insa humna addaa poolisii Oromiyaa milishoota Oromiyaa akkasumas gaachanni sirnaa Oromiyaa kan OPDO jechuudha. Egaa baay'inaan operationii amma Oromiyaa keessatti adeemsifamu kanarratti hirmaata akka jiranidha. Egaa mootummaan bilisummaa yookiin gartuun bilisummaa yeroo ammaa kana kan yeroo tokko iddoo tokkotti mataa jiru adda bilisummaa uummata Gaambeellaa kan warra Gumuz akkasumas waraana bilisummaa Oromooti. Egaa Shimallis Abdiisaatii fi mootummaan naannoo Amaaraa iddoo tokko taa'anii yeroo isaanii Oromiyaa fi Oromoo irratti waraana labsanitti maqaa waraana bilisummaa Oromoo balleessuudha jedhutti warri isaan Oromoo irratti gara Oromiyaa irratti ergan yookiin Oromoo ajjeessuuf ergan namoota akkamiiti kan jedhu isinuma yaadachiisuudhaaf faannoo kanaan dura ilmaan Oromoo wallootti rashanaa ture. Kan kana dura Wallagga keessatti ilmaan Oromoo qe'ee isaanirraa buqisaa tureedha. Warri faannoo kun waa'ee Oromoo maal jedhu? Meexxinnoo dhuma sinaa yaadachiifnu jiitu viidiyoo isaanii nu dhageessa.
ለላር ለሚየር ነው ኦሮሞ ከመምጣቱ በፊት ኦለጋኛ ነበር ደብረ ዘይት ነበርንኛ ደብረ ዘይት ተብሎኛ ምናቀው በመጻፍ ቅዱስ ነው ናዝሬት ተብሎ ምናቀውኛ በመጻፍ ቅዱስ ነው እጋ ወራ አካናዳ ካናዳ ዳዊት ሻለቃ ዳዊት ገብረ ጊዮርጊስ ካንጀደ ሙተኮሲ ካነሮ ደርጊ ኢጋዶ አርከሳራ ቀቡ ወለጋን ካንኬኛ አካንጀዶዳ ፍንፍኔ ገራ በራራቲ ጅጅሩዳን ኦሮሚያን ኦሮሞኖ ፈጋቴ አቺ ዴሙቱ ረጅራታ ቢየ ካነከሰዩ አባብያ ምቲ ወረጀዱ ካናጋ የሮ አማካና ሽመልስ አብዲሰቲ ፊ ሞቱማናኖ አማራ ዶክተር ከፋለ ነምን ጀደሞ ኮኒ ካን ወጅኒን ታኒ ኢብሰከነን እጋ ከነቦዳ ዱራኒስ ወጅኒን ቅንዳኒ ኦሮሚያ ወይራራ ቱረኒ አመስሞ ወሊን ቅንዳውዳን ኦሮሚያ ወይራሩ ዳፊ አር ኢብሰከን ከነኒ እጋ ጀር ከነ ለማኒ ገመ ሚዲያ ሳኒቲን ዋን ኢብሰኒፊ ከራዳዳትን ዋን ኢብሰኒፍ ሰነራ አርገቹዳ አደንዴሱ እጋ ወሉ ማገለቲ የሮንጮንፉ ሞቱማን ብልጽግና የወከኔ ንገሬን ብልጽግና ኦሮሚያ ረቲ ኦፕሬሽን ወጋ አፍሪ አስ ጀቤሴ ጂ አፍሪፍ ቲ ጅሩ ጀቤሴ ትፉፉዳፍ ወሉ ማገለቲ ሞ ወይራራፍ ወራና ኦሮሞ ኦሮሚያ ረቲ ወጋ አርፈን ደርበኒ ፊ አደምስ ሳጅሩ ጀቤሴ ትፉፉዳ የሮ ወሪ ምርገናማቲፍ ቀብሳው አከስመስ ወር ዩኤን አከስመስ ገሬወን አዳዳ ቢየሰነ ኬስቲ ወራን ሂምባሱ ታአቲ ማሪያ ዳጅደንቲ ሞቱማን ብልጽግና ወራነ ጉዳ ደምስሱዳፊ ኦሮሚያ ረቲ ወራና ኢፋት ለብሴራ እጋ ኮማንስ ንንጀደ ናሞን ኬሰበክቶ ተወራና አከኑቲ ማኒቲ ዮጥናቴ ዲቪዥዮኒን ኩአቶርባ ካንተ ወራን ሜሻ ጉርጉዳደን ሂደቴ ወለገልጣ ሴኑ ሳቲ ወለጋ ወሊገለት ወለጋ ሴኑ ዳ ጉያ ጉያ ዳ ወራን ገረስት ዲማ ከጅሩ ኦዴፈኖ ንደቀባት ጅረ እጋ የሮ ወራን የሮ ሞቱማን ብልጽግና ወራና ኦሮሞ ረቲ በና ጅሩ ናኖና ማማትን ጂ አፍሩ ሽመልስ አብዲሳ ጅ ደኮኒ ረቲ በና ቱሬሶኒ ሃለ ከሚከይ ሰጅሩ ከሰቱ የሮ ተደረ ደደ በአሜሪካ ነማ ማጅሩ ወራን ሞቱማ የሮ ወራና ብልጽግና ኦሮሞትን ሩኩታማ ሩኩተሜ ከንን አሪሳት በው ወራ ሲቪሊቲ ከሰቱ ቆናምቡላ ኦሮሞት ከንጀሩ ከሰቱ ሞ ቆናምቡላን ኦሮሞ ናኖ ግዱ ገለሰ ኦሮሚያ ኩኒ የሮ ማከነት ሚዳ ጉዳቱ ረጅራ ቪዲዮን ገረሲኑ ገይቱ ጅራ እጋ ኦሮሚያ ረት ወሊ ገለቲ የሮ ወራን በነሙ ዳብጀዱ ወራን ካናዱራ ቱሬሶኒ ሚዳ ማሚጌስ ዘከንጀዱ ሚዳ ጉዳ በኦሮሚያ ኬስ ጀሩራ ዋጥቆ ተቆ ስነ አገርሲሱፍ ጀራ ሜ ሸዋዲሃ አና አልፈታ ኬሰቲ ማልቱቴ ከንጀዱ ጅራቱንምት ማንሳኒ ራጉበቲ ቀን ራጉበቲ ቦሶነት ገለን ጆሌ ሳንቲ ዋላ ተነበን ዋንጀ ደንቀቡ ኢሳንቲ ስነበርስነ ኢፋማ ቴክኒሻን ከኛ አነት ዶጎ ጎርሴ ሰነዱራ ሜ አቶ ገረ ወረች ጅራሱ ማልጀዶ ቶንጀድ እንዱራ ሀርጣው ከን ይሁን እንግዳ ኦዱ ደበርሴ ተቆጅራ ሰነጮን ፋሳ ደንን አገሲሴ ቦዳ ወር ጅራቱን አቺ ጅራንሱኒ ማልጀዱ ሀለት ተሚከ ሰጅሩ ነምን ምን ተኮ ምን ለማ ምን ሰዲ አፎር ራጉበት ነምን ማቲ አመኩደ ሰዴቲ ፋት ቀቦቱ ከሰጅራ ኢሳ ማልጀዱ ካንጀዱ ቃማን ገረስ ጌስኔ አካ ኦርዶፍተንን ስናፈራ ሰነዱራ ገሩ ይሁን እንግዳ ሆዶ አቆጴ ሰረቲ ከወልት ቅንዴሴ ዴብፍኔስ ነገስ ወራን ሞቱማ መቃሴ ረከበቺሱ ጀዱን ገረኩታ ለኦሮሚያ ገራገራቴ ቦባ ፈሙያኮታ ሱከኔሶ ኡማተረትራ ወጆቹ ፌጅራቹ ጅራቶኒ ለኦሮሚያ ገራገራቴ ኦይምንቁ ነመንሙ የኮን ወራን ሞቱማ ንረደደ ቢራው ተመንኩኒን ረጅሬሳኑ ወተቻጂዱን ቀብሶ ተፈሙራው ዱበዴቢሱ ቡልቺን ባይሩም ሞቱማ ብልጽግና ሆምናስ ማቲያከቡሎ ድርቅሲሱ ረቴ ካጥየ ፈተኒዳጀድ ኬሱማ ሪፔሉላ ፍደው ታተኒቱ ጀቹን ያኪወራና ኡማተነገራቴ ራወተም እግሬው መጥቻ ባለይ ሱረት ከንጥየ ፈተዳጀሩ ማደን ኦዴፈኖ ኦኤምን ቀፊ ቀበኛው መጥቼ በሮታ ፎረተ ጉበኒ በርበዴሱን አዋሳር ከቁላ ሐምብሱን ቻቴ ጉያ
guyan argaa jiran ta'uus himan. Haliillaan qe'ee qotee bulaarratti fuulleffate kun hammam lixaafike Oromiyaatti waggoota kan lakkoofsise ta'us ji'oota muraasaas giddu gala Oromiyaatti akkaan babal'ateera. Shawaa lixaa, Aanaalee, Ilfata, Cobii, Amboo, Gindabarat, Abunaa Gindabaratii fi Adaa Bargaa fa'itti qe'een jiraattota hedduu waraana mootummaa maqaa seera kabachiisuu jedhuun bobbaafamuun gubamanii maatiin dirreerra faca'eera. Jiraattonni Haliillaa kanaaf saaxilaman qabeenya barootaa fudhatan dhabanii harka qullaatti hafanii jiraachuu raadiyoo warraata biyyoolessaaf himan. Qabeenyi qorqoorroon lukii 80 oli kushii nama jiru lukii 80 midhaan kumtaala 30 oli walumaa kanatti xaafii fi boqqoolloo wal qabatee haadha kaleessa eega gaafa manni kiyya qubateeti buddeen goggogaa buddeen duwwaa nutti baatee namni asitti nama jira sanii dhufee nyaata. Ijoollee lama kaleessa amma xanneerraa ciifteetti bakka xannee ciifteetti maqaa namaatiif jiraatti malee. Namoonni bifa kanaan qe'een irratti gubame qabeenya barootaa fudhatan dhaban muraasa akka hin taane odeeffannoon yeroo yeroon OMN qaqqabu ni mul'isa. Gariin dirreerra faca'uun harka namaa eeggachuuf wayita saaxilaman kana fal lubbuu ofii baraarfachuuf jecha waqtii murteessaa kanatti qabiyyee isaanii gadi lakkisanii godaanuuf dirqamaniiru. Kun hundi miidhaa saba Oromummaa keenyaan nurratti raawwatamedha malee badii qaama mootummaa irratti raawwanne qabaanneef miti jedhu. Ani nama umuriin koo nama waggaa 59 ijoolleen koo ijoollee 80 qaba. Gaafa manni koo kun gubatu dinxii sagalee meeshaa sagalee gurguddaa dhagahameef deemu irratti dhukaasanii mootummaan kun waraana kanatti dhiisee ani ergan dhaladhee akka godheen beeku waa jallisee beeku ubbuma sakkaree beeku waa tokko godheen beeku qotee qofarachuu malee amanni cincee kun hidmee kootti. Har'a ani nama umurii akkanaa waan hin ta'eef deebi'ee sin argu waan inni jiraatu sin qabu qabeenya koo kana balleessaa dhumu tokko malee natti ba'anii na yaala barbaadeessa. Haala akkaataa ittiin qotannuu qabnu kennaa camannee iyyuu immoo dhukaasa baranii irraa nu ariu isa raayyuu du'ee kan jira maatii kana wajjin isa boruu koo immoo habdii waan tan qabu hin jiru haadhallee qonnee waan turuutu qabnu jiru namni sangaa camannee irraa nu ari'an sangaa namaa immoo irraa hiikkachuudhaan. Qotiyyoo akka camadeetti namni irraa hiikkatee warasa mootummaan guddachuudha. Warasees immoo lafa bulcha ta'uu fi muka kana bulcha ta'uu isaa ni gaaffiidha. Mootummaa qe'ee namarratti gubu abboonni keenya iyyuu hin argine jedhu jiraattonni Aanaalee godina Shawaa Lixaa kunneen qaamni aangoo irra jiru gocha diinummaa daangaa darbe irratti raawwachuu ibsuun haqni qaama mootummaa irraa abdannu hin jiru uummanni keenya miidhama nu mudate nuufaa ilaaluu jedhan roorroo akka uummataatti nu mudate waloon qulachuu qofatu nu baasaan dhaamsa isaaniiti. Ija Oromummaa koo gubadhe, ija Oromummaa koo qabeenyi koo badhe, manni koo barbaadan. Ani nama umurii akkanaatiin deebi'ee si'achi waan inni jiraatu sin qabu jechuudha. Kanaaf Oromoo dhumatti jecha koo naa dabarsan jira. Kanallee kan itti guddisu jira si'a nama bakka kuwwatama kol deebi'ee mana taa'aa jenne bakka. Mootummaa sababu malee qabeenya nama barbaadeessus takka abbootiin keenya hunda gara sababa tokko malee qabeenya nama barbaadeessee mana namaa gubee dubartii namaa gudeete. Qaama kana bulchu mootummaa ani mootummaa kanaa takkumaa nagar kanaaf waanuma jedhu sin qabu hamma danda'amettan mootummaa hagan ani mootummaa ta'ee boru na ijaara na bulcha jedhee zaggagootti har'a too sagalee koo dhagahee adda kootti kan dha'u ta'ee homaa waan sodaadhu sin qabu. Wanti kun ana qofaa otoo hin taane golee Oromiyaa cufa keessatti babal'achaa jira waan ta'eef uummanni Oromoo yoo tokko ta'e tokko taanee yoo kaane rakkoo kana ofirraa buufneen alatti. Tokko tokko keenyaan gara fuulduraatti hundumti keenya baduudhaaf deemna waanan jedhuun qaba. Yakki waraanaa qe'ee uummataa barbadeessuun egeree hawaasaa balleessuuf raawwatamu kun Aanaalee godina Shawaa Kibba Lixaa, Shawaa Kaabaa fi Shawaa Bahaa iddoowwan hedduuttis ijjuufee jiraachuu OMN jiraattota irraa odeeffateera. Egaa akkuma argitanii mootummaan mana namatti gubuu deebi'ee immoo muka bulchuu danu fixee muka bulchamoo maalii jedhaniiti kan gaafatanii egaa maatiin kun bifa kanaan bosona keessa kan jiraatanii egaa yeroo akkasitti uummanni boo'aa jiru rakkataa jiru pirezidaantiin naannoo Oromiyaa Shimallis Abdiisaatii fi pirezidaantiin naannoo Amaaraa Dr. Yiliqaal Kaffaalee namni jedhamanii walii wajjin ta'uudhanii Oromiyaa irratti bifa egaa jabaa ta'een waraana labsaniiti jiru. Akkasumas egaa manni maree tikaaf nageenyaa kan mootummaa federaalas kanuma jedhe mootummaan bilchinaa yookiin gareen bilchinaa akka paartittis kanuma mirkaneesse. Mee egaa
yero oromon bifa kanaan akka margitan kanatti rakkata jiru kanatti ga waranni sun kan adeemsifama jiru maatin braawo maal jedhu achuma ana ilfata shawa lixaakeessa ganda dirree bareedaarra bosona keessa warri jiran maatii guddaadha yeroo ammaa kana rakkoo hamaa keessa jiru isaan immoo maal jedhu mee isaan irraa dhaggeeffan. Godina shawaa lixaa aanaa ilfataa ganna dirree bareedaa irra. Akkamiin bakka kana dhufuu dandeesse laga kana keessatti har'a kan si agarre maaf laga kana dhufte maatiin keenyarre? Maatiin koo akka jirutti gaafa guyyaa soddomaa maasa guyyaa soddomaa irraa buqqaanee maatiin kan faca'ee ammarraatti galatti galagalee waan hin agarreef qabeenya ani qabuu fi mana ani qaburraa guyyaa dhumsanarraa kaasee mootummaan nama sagalee isaa hin beekne fi nama afaan isaa hin beekne. Nama yaada isaan deemne itti manneen nama furmaatan arganne eeganu irratti biqiltee sagalee gurguddaa irratti dhukaase tureen boodatti ani maatii koo sarguu hin dandeenye jireenya koo sarguu hin dandeenye. Kanaan han maatii jiru kana dhabee caakka kana keessatti argame. Qabeenyi keessa yoom gubate eenyutu gube? Qabeenya koo gaafa guyyaa torbaa baddaa irraa fardoota fe'atee uummata baddaa fi uummata magaalaa gubbaarra jiru gannutti fe'ee gaafa guyyaa torbaa fe'isaa. Shantama ol kan ta'u fe'atanii gaafa guyyaa sagalii fe'isa 68 fe'atanii gaafa guyyaa 14 harree 500 fidanii qabeenya mana ani qabuu fi jireenya ani qabu amma uffata koo qabutti warasan. Waliigalatti qabeenyi isin jalaa barbadaa'e maal fa'ii wanti isin baafattanoo jira? Waan an baafadhe tokkollee otoo hin jirre guyyaa sanarraa kaasee qabeenya ani qabu hunda isaa warasanii. Maatii ani qabu dubartii lama qaba. Dubartii lama kana keessaa mana jireenyaa afuran qaba. Mana jireenyaa tokko midhaaniif kaasenaa godhee luukii 50 ijaaree otoo hin jiru achi keessaa midhaan sana fardoota 500 itti fe'anii dhufanii kaafatanii eega turaniin boodatti gaafa guyyaa 14 gubanii haadha manaa koo dubartii hangafaan dura fuudhe fudhatanii hanga har'aatti mucaa waggaa tokkoo wajjin bosona keessaa bu'aa jiru. Maatiin meeqa qabdu si akka waliigalaatti? Waliigalaatti maatii 14 qaba. Dubartiin koo lama ishiin an dubartii ishii booda kanallee na bira jiru an dubartii ishii duraa sana mucaarraa hidhanii ijoollee 8 qabdi ishiin booda ammoo 4 qabdi nuu waliigalatti nama 14 taanee gallaa midhaan qonnaa ana waggaa 7 irraa kaasee hanga har'aatti xaafii matoo 86 boqqoolloo matoo 47 mana jireenyaa iddoo tokkotti hanii mucayyoo ishii hangafaa luukii 32 kan ishii booda luukii 40. Mana kaasenaa midhaanii luukii 50 mana tuuta kanniisa gaaguraa fi mana jireenya beelladoota horii luukii 32 kana wal qabatee gaafa guyyaa 14 irraa kaasanii gaasiif naaftatti rafarrafanii tuuta kanniisaa jenna laaguba. Haati manaa keessa isheen tokko mana hidhaa jirti jechuudha. Haala kam keessa jirti reequwa qabdu? Amma guyyaa har'aatti mucaa waggaa tokko irraa hidhamtee bakka isheen isaanitti gorsitee hin agarre hin ajjeetanii fi hin jiraatte arguun. Isin amma daa'ima waggaa tokkoo qabattanii bosona kana keessa akkamiin jiraachaa jirtu? Jireenya akkamitti isinitti mul'ata? Lafa nuti irra jirru kana gandoota olaa jiru oofuu kan yookaan immoo haana jalluu jara kan jirraa abbaan tole dhufee bishaaniin midhaan hin jiru waan tokko hin jiru achitti dhufee bosona keessatti mucaa sana gaafii baalaan jiraachifnee gaafii immoo akkaataa jirtuun boosisatu nama jiraachaa jirti. Maal balleessitan jedhanii tammeenya kana cufaas irratti raawwatu? Yeroo akkas jedhan kana keessatti waraana sirra socho'uu jiru yookaan waraana shan yookaan waraana bilisummaa Oromoo kana bishaan kennitanii hin deeggartanii isin keessa ba'aniiti deemaa jiru nu jedhaniituma kallattii kan olkaasa kaasan malee waraana bilisummaa Oromoo kanas nu ganda keenya keessatti ilmaan yaasee horii waan nuti quba qabnu qabnu. Amma abdiin isin gara fuulduraatti qabdan maali? Haati manaa keessan bakka isheen jirtu hin beektanii daa'imni keessan kan faffaca'eetu jira. Mucaa waggaa tokkoo qabattanii bosona keessa jirtu. Egereen fuuldura keessanii akkamitti ilaaltu? Maali abdiin isin qabdan? Egereen fuuldura keenyaa hambara baranaa kana keessa baddaa gammoojjii nutti fe'atee qabeenya nutti qabnuu fi otoo waan tokko hin taane fe'atee maarashaa qonyee irraa hiikkatee qonyee maarashaa wajjin hiikkatee qambarii nurraa fudhatee mana jireenyaa akka oolan gubanneedhe hamma jirutti illee jireenya hin taane keessa uffatan qabnu qorraa saaxilamaa jirraa. Dhumarratti maal dhaammattu mara Oromooti? Dhumarratti illee kana wanneedhu mootummoota. Jiran hunda irrattis ta'ee uummata irrattis ta'ee mootummaan kun sanyii dhuguugaa waan irratti raawwatee haala ittiin maatiin guddifannee fi gara dhufuttis immoo hunda meeshaa adda addaa irraa hiikkatee nu miidhe. Kanaaf mootummaan jiru karaa jiruun dhaabbanni jiru nu qarqaare lubbuun keenya lakka baraaru jechuudha baala keessa jiraachaa jira. Maqaan koo Darajjee Hirphaan jedhama.
godina shawaa lixaa aanaa ilfataa ganda dirree bareedaa irraayyaan jiraata ganda dirree bareedaati. Bosona kana keessa lafa akka kanaa kana akkamiin dhufuu dandeessanii maal faanaan lafa kana keessa? Lafa kana waraanni mootummaa gaafa guyyaa 30 baatii sagalii keessa qe'ee fi qabeenyaa gubbaa irratti otoo nuti waan tokko quban qabaatiin dhukaasa nurratti maname anuma qe'ee keenya gubbaa irratti ibiddi gadi bu'uu fi rakkoon hamaa nu gubbaa irra qubateen akkuma jirrutti baqannee bosona kana keessatti argame. Mana keessanitti dhukaasa banan immoo mana keessan sun jalaa guban jechuudha. Biyya dirree bareedaa kan jedhamu keessatti takkaanuma haal takkaanuma dhukaasa nurratti banee waraanni mootummaa godaa gubbaa irraa nutti duulee lafa kana keessatti baqannee iddoo kanatti argamne qabeenya qabnus mana qabnus horii qabnus tokkollee cufasaa otoo hambisiin iddoo kanatti innaa odeeffata dhageenyu nuti baqannee bosona keessa jirra wanti isin qabdan tokkollee waraanni mootummaa fudhateera jedhan. Mana keessan keessaas jiru qabeenya guuranii horii keessanis fudhatanii moo wanti balleessan jiru? Mana keessaa cufasaayyuu waan manni sun qabu tokko hin fudhatanii jedhan mana moo ibiddaan guban. Loonis immoo loon yeroo gaafsanaa nuti bakka ittiin qabannee loon sun nu yala akkumatti bittinanii jiru kaan immoo hin fudhatanii jedhu loonis. Isin maatii meeqa qabdu? Ani maatii 12 qaba. Meerri maatiin keessan eessa jiran? Bakka isaan jiran iyyuu hin beeknu maatiin keenya lafa isaan jiran maatiin keenya bakka isaan jiran iyyuu hin beeknu maatiin adda dabiittinee numatti bosona kana keessa jira maatiin keenya immoo bakka isaan jiran iyyuu hin beeknu. Akkamitti jiraachaa jirtu maatiin keessan bakka jiran akkamiin jiraachaa jiru wanti quba qabdan jira? Maal quba qabnaree maatiin immoo hin baqatanii lafa akkanaatti baqatanii waan jedhu bilbilallee hin qabnu kanallee walii dhaamuu hin dandeenyu maatiin keessan jiraaf hin jiraan isaan hin beeknu warri maatiin keenya. Maal balleessatan jedhanii tuyyuu kana sun godhanii qaamni mootummaa? Qaamni mootummaa kana balleessanis kana tolchitanis nuun hin jenne shanee kan jedhamutu biyya isaanii keessa jira jedhanii odeeffata kanaa duraan dhageenye badiin kun immoo gaafa nu qaqqabu kana yakkitanii kana tolchitan nuun hin jenne anuma isaan dhukaa isaan nu gaafatan agarra. Isin qotee bulaadha waqtiin kun immoo waqtii qonnaati wanti mana keessaa qabu cuftillee fudhatamee jira jettan. Jireenya hirkattummaa jireenya mana namaati kan ammallee jiraachaa jirtan. Egereen isin gara fuulduraatti qabdan maali? Egereen keessanii abdiin isin qabdan maali? Abdii takkaallee waan qabnu hin qabnu kunoo bosona keessa jiraanna lafa qabnu hin qotamu jedhanii irraa nu ari'anii qabeenya qabnu nurraa fudhatanii waan nuti qabnu tokkollee egereen nuti qabnu kunoo jireenya maka kanaa kana malee egeree biraa waan qabnu karoora biraa waan qabnu hin qabnu kanuma qabna kunoo kanumadha waan agartan kana malee waan nuti qabnu hin jiru egeree biraa. Akkamiin bakka kana keessa jiraachaa jirtu sinamu? Maal nyaattu? Maal uffattu? Maal dhugdu? Haalli uffannaa keenyas uffata tokko hin qabnu uffata nu saamanii kaan ibiddaan mana keessatti gubatee haala nyaataa immoo qabeenya qabnu hin fudhatanii hin fe'atanii odeeffatannaa dhageenyu qabeenya keessan hin fe'atanii kaan ibiddaan gubanii jedhanii waan nyaannu hin qabnu yoo danda'ame akkasumatti walii baagaa deemnee kunoo akkasumatti jireenyu kana jiraanna malee waan booru waan akkanaa fudhannee waan akkanaa godhannaa yookaan immoo waan akkanaa nyaanna karoora akkanaa baafannee kana gara fuulduraatti waan akkanaa nu harkaa jira jennee waan ibsinu iyyuu hin qabnu kana. Dhuma irratti uummata Oromoo isin daawwachaa isin dhaggeeffachaa jiraniif waan dhaamtan qabdu? Uummata Oromoo nu dhaga'anii fi nu daawwachaa jiran kanaaf rakkoon keenya kun isaanitti mul'atu daawwitii isaan kaabaa kibbarraa baalee xarra keessa jiranitti wanti nu dabarfannu rakkoo akkanaan nu quunname Oromoo kan taane Oromiinnatii keenya akkanaan nu godhe malee otoo lammii biraa taane rakkoon kun nurra hin ga'u wanti nuti dhaammannu Oromoo hundatti nuufaa mul'atu rakkinni keenya kunii jennaani. Mana koo qabeenyaa koo gadhiisee bosona keessa kanan jiraadhe. Maaliif bosona keessa hoteessa jedhani lafa walii irraa nu hari'anii waraana mootummaati jedhani shanee qallabdannuu jedhanii irraa nu hari'anii jireenyi keenya immoo kunoo maatii keenya hunda fudhannee caakaa keessa jiraanna kan tole nuu laata kanan maatii immoo sayyuutti dhiisaa hagabuu keenya jiraannetti gaafii. Nyaannee gaafii dhabnee suphee bulbullee dhumnee otoo kana keessa jiraannu ijaa Oromoo taane kanaaf kun nurratti dararamee jireenya keenya immoo kan bobbaanee duunuu fi qabeenyaa waa tokko nama allaanne nama nu baafne jireenya keenya waanuma lafarra jiraannee fi duunaniif amma immoo maatii keenya amma bakka isaanii gartokkeen isaanii bakka jiran hin beeknu. Akkuma jabaannetti akkuma humna qabutti inni kaan bosona seenee
kan kamnu mo kuno amma yelle la manu bira yerti hi kan mo do hi je ko yonde mali galat jolle me ka bisu jolle afran ka mata jani ti mata ya kan girana kana girene ke mana qabeñi tin dala babban gubate me ka mal ta so dala babban ban ne gubat chale kana dura ma gubani iranu hari anit qabeñi amon samani ho sami chamin ani nu samani mani mama kana dura wa kata ho ni ona ya ni ra ana mani qabeñi nu samani puri hunda wa na dada nu samani giru mana ke sanu hari ani mal ballistan je ani mana ke sasina ya oromo ma ja thani mali oromo ma ta tani oromo ma ta tani ma jira tani ni dan mali wa to ko ni ti o to kuno wanni ta ne jira ne mo wan ju no hin kam no oromo ma ta tani ma oromo ta tani jira tani yo jira ne mo oromo ke nya mo ha ma kabus ti wan kabus fata ta kuno la la ti nu la ke nya de na wa to kon kam no wan nya nu kam no wa to pitti ma na kam no nuran wargane nu sama jira badda da ya et farda da ra hi atet qabenya ke nya nu sama jiru kana rakkin ke nya amma gammo ji kana ke sa da ima kana qabattani yero jira tani hadin fa ta hali ra hali jira na ta ki so kin ti jira ta je kan tole tu kuno nu la ta no ba sa qabenya ke nya gara jira wan ti yo abban tole mu haradu wa no cha a minani mo ta kam no mo la famo ko sa ti na sabere gire tu sa barana no sa ma ma ti kenya ke sa no sa man ti sa barana mo ko ta tanya da ni no ratti wa ni je du kan barana ga ka ti ti gira na kana abdi ni singara fu dura ti kam dan malu abdi kenya da kuno horo mo bakka bakka jiru ro gargar sa wan ka bunu gargara ni yo na gargara mal amato mo mo ro mo ti ro mo ti wani romoti da amma nuyo abata nu gargara gargasa nu guda ufata siwa tukun kamnu wani sini je cedu ne kanne si je cedu ne jiru je ne su da amma ega akuma amma argitani haduli ijolle titqo wajinini bosona gammoji kesa kanjirani achitti namni gargare yo walatif male qeesani da kun dandani midan sani gubate qeen ratti gubate tijira kanama bae sodachi sajiru qonnam bulan obbra darbe biyetti dafi midanya ta deesu yero amma kana arkanama eggechunsa kana bira darbe mo baraduftufi wan hinqonnef barana wan hinqonnefi baradufu oromo kanfitu rasasa duwaton tane midanya ta dabu dan belan uma kanjedu sodatu jira akuma kanadura bektani sababa command posting gujid afi wallagare ero era turefi nanun sun belaf satlamun bekamada wallo drone dani ero reba me fero era daf manni ratti gubata wan turef belaf fero satlame tujira kanafi ummanni kuni rasasa duwaton tani belanis hinduma jedame sodata makajiruda ega namamati kudafur fa qabutu ijulle fana dagalatti galejira do tokotokotti haati ilmo waggato korra hidamte haati fi ilmon walinargani do sinjirto imbekrun imbekno kanjede abbani ega oto kanaji kunu jiru hammenyi kunu yoto jiru yu yerwa ma hardatti presidentin nanno oromia shimallis abdisafi presidentin nanno amara dr yilqal kaffar oromia ratti warana walo kallabsani akkasumas mo manni mare nagenya fi tika kan bilzigna ibsar dabaseni dulaqinda oromia fi oromo ratti banu dafi qopoyta usati kane ibse ga mabratni parti bilzigna bakabudan wor qondaltoni sani ibsa kennanin nanno tigrayti okin kaba etiopia tinagaim bufna operationi oke warana oromia ke satta demsef nagaru jabe sinet ittifufnada kanjedani ega manarabu qawun qerabu qawun dohundu matti babaleta tira guji kanadura managubani yero polisonni okinmo omnada bilzigna tisirba dura turani quba qabdu egame garma mas gara shwa yati yero debinu jiratan ana cobi tokkomo wanjedotu jira nisgama satini manni jala gubate
midhaan gara kuntaala 30 ta'utu ne jalaa gubatee jedha. Egaa yeroo Itoophiyaan yeroo ammaa kana beela rakkataa jirutti qaala'iin jireenyatiin rakkataa jirtu kanatti midhaan qonnaan bulaa gubuun maal akka ta'e rakkisaadha. Maal ergaa maalii dabarsuudhaa fi maalif uummata kana shororkeessuun akka barbaachise egaa warra hojii kana hojjetuuf dhiifna. Garuu jiraatan aanaa cobbii waan jedhu qaba. Sana immoo wajjinaa hordofna. Maqaa keetii bakki ammatti argamtu kun maal inni baantii waan turre jechuudha? Ammi bakki kun kan inni argamu aanaa cobbii ganda qoricha qoticha bakka addaa gabaa sanbataa jedhamudha. Manni kun bakka kun mooraa kootii mooraa mana koo keessadha. Mana kana keessaa kan qabu as keessaa mana kutaa torban qaba. Mana kutaa torban kana keessatti qorqoorroo luukii 86 kan inni ijaarratee. Manni kun bakka bilookii adda addaa bakka jirtu kan leenci irra teessumaa sadi qaba. Xarapheessaa irratti nyaataa sadi qaba. Sheelfii abbaa kutaa sadi qaba. Kana caala immoo kan akka midhaan naannoo kumtaala dhaabbii kumtaala 30 mana kana keessaa qaba. Farra haramaa daldalaa 1-2. Akkasumallee qabeenya baay'ee hedduu uffata ijoolleen koo uffatan. Ani maatii ijoollee 5 qaba. Haadha warraa koo 1 waliin nama 7. Kana qabeenya nani qabu kana keessatti akka ganda kanaatti waraanni mootummaa boodumaa ba'ee otoo homaan godhee yakka tokko otoo homaan geggeessee bakka kanatti qabeenya koo gaafa guyyaa 6/2014 kana boodumaa ba'ee sa'aatii 8 irra magaalaa kana galee qabeenya nani qabu kan fe'atee leenjii fe'atee kan gubee barbadeessee deemee har'a maatiin kiyya bosonatti galanii waan nyaatan dhabanii dararamaa jiru. Kanaaf ammallee uumaa oromummaadhaan malee nama miinees hin qabnu harka keenya irratti wantis hin argamne kanaaf goodaatti qabeenyi kun barbadaa'ee ture. Waan isaa wallaallee nama miidhillee akka hin qabne biyyuu waan beekudha. Kanaaf qabeenya hanqoo bicha osoo hin ta'in akka ganda keenyaatti yeroo hedduu turre qabeenyi uummata baay'ee barbadaa'e makiidhaadhaaf kan fe'atanii gala. Namoonni keessattuu dhalataa biyya kanaa ta'an hojjetaa seeraa fakkaatanii hedduu isaaniitti ture biyya kana keessan akka bukkee gaaddisaa faana akka jalqabaa caqasaa jechaadha. Isaan fidanii qabeenya keenya an akka gaaddisaa calqabaa fa'aa kan jedhan akka dheeressaa daksiisaa fa'aa katamaa caqasaa fa'aa kan jedhan dhimma dhuunfaa biyyittiitiif kan ka'e qabeenya uummata ganda keenyaa barbadeessanii nama ajjeesanii zayitii saamanii buna saamanii wayii gadi bira disti dubartiin ittiillee hojii hojjetatti tokko illee nam bakkichiisa tokko nam waldaa amantaa tokko nam bin fudhatanii itti xaqqabamanii fudhatanii galaniiru jechaadha. Biyya Cobiitti magaalaa Cobiitti guuranii galaniiru. Uummanni keenya immoo uummanni bakka kana keessa jira tokkollee otoo hin bakka kana baqatee bosonatti naannoo guyyaa 3 xanneen kan ajjese hedduu jira jechaadha. Kanaaf rasaa sanillee kan dhume hedduu isaanii caakkaadhaa guuramaniiru. Ammallee jechaadha dhimma hormummaas malee nam tokkollee nama miidhee qabeenyi nama harka jiraatu otoo hin ta'in boodaatti qabeenyi keenya barbadaa'ee kana fakkaata. Mooraa kana wargitan tokkollee kan namne yoo ta'u tokko ilaalama mana kana. Balbalum isaallee lamaraan ijaare bakka addaatti kunoo mana lassanitti jira. Mana adda addaa haala sheelfii adda addaatti ijaare jira. Barbadaa ergame jechaadha. Tokkollee waanta hin qabu hin jiru. Ammallee abdiin keenya kan hin qabu uummata Oromoo irraa gargaarsa kadhachuudha. Maatiin koo immoo na biratti argamuudhaaf hin dhumu jedheen irra caakkaadhaan bahee kunoo caakkaatti hangalee caakkaa jiru. Sharaa tokkollee waan ittiin bitatu hin qabu jechaadha. Waa tokkollee hin qabu. Waa tokko kanaaf illee kunoo uffata narra jirtu kana narra jira. Kumaallee hin qabu jechaadha. Waan tokko waan hin qabne. Maatiin koo keessa jiru maalirra jiru amma? Maatiin koo bosona jiru ammallee bokkaan caakkaatti itti roobaa jira. Bakka goodaa dhabeen akaawwillee uummata kana dhiin uummatatu jiraachisaa jira. Egaa guyyaa kanaati. Egaa gaafa guyyaa 6 ammarraatti jechaadha. Har'a kunoo baatii 8 har'a baatii 8 kana namatu na gargaara jira. Akaawwitti naa kenne malee qabeenya hin qabu. Waa tokko ittiin qabu. Maal balleessan jedhaniitu mana keessa isin jalaa jiru? Oromummaa dhuba ta'uu koo nama Oromoo ta'uu kooti. Mootummaan kun qabeenya qotee barbadeessi malee nama tokko miidhe jiru. Nama tokkotti wanta miidhe jiru. Isin qotee bulaadhaa waqtiin kun immoo waqtii qonnaati. Qotachaa isin jirtanii manni keessanis gubatee fi mana namaa jirtu. Abdiin isin qabdan maaliif jira? Abdii tokkotti hin qabdu waan nuti xaawoo manatti bitanne farraa namaa qabnu nu jala guurattee deemee jechaadha. Waraanni mootummaa tokko illee hin qabnu waan nuti amma itti fayyadamnu lafa keenya illee kan qotuu dha abdii qabnu nama hin qabnu waan sanyii facaafannu hin qabnu. Waan nyaannu isin qabnu waan uffannu isin qabnu guyyaas ijoolleen keenya jijjiirratti waan uffattu qabdu waan marra jiru sana uffattee jirti. Amma malee homaa hin qabnu jijjiirama hin qabnu waan saamunaa bitannu hin qabnu.
mootummaan ofii biyyoon bulchaa jedha. Karaa tokkoon immoo ani mootummaa Oromoo ofiin jedhu kun haala kanaan qabeenya keessan mana keessan jibuu akkamitti ilaalu? Mootummaan kun mootummaa farraa jennee ilaalan. Akka keenyatti mootummaan kun mootummaa dimokiraatawaati jedha malee mootummaa ofiisaati. Farra nageenyaati akka biyya keenyaatti. Biyya Itoophiyaa keessa biyya Oromoo keessatti farra nageenyaati. Nama mootummaa mana namaa guggubu, mootummaa nama ajjeesu, mootummaa qabeenya namaa saamu mootummaa kana argitu. Seenaa irrattu kan haa dhageenyaati. Malee waan ifatti mul'atu kunoo mootummaan qabeenya namaa balleessu, mootummaa nama bulchinu. Mootummaa deeggarsa namaa godhu otoo hin ta'in mootummaa nama ajjeesu, mootummaa manarraa namaa baasee bosonatti nama galchaa jiru jechaadha mootummaan kun. Mootummaa yakkatti nama geessaa jiru. Maal dhaammattu isin uummata Oromootiif? Uummata Oromootiif kan hin dhaammaddu bakka jiratti uummanni Oromoo kun bakka jiranitti kaabaa kibba dhiyaa baatti uummata rakkate kanaaf waanta qabu uummata kan akka gargaaru fankoo kana bichaa miti. Manoota as keessatti jiran manoota torba barbadaan qabeenya uummata baay'eetu barbadaan deebisee namoota lubbuudhaan jiran baay'eetu dhabamee nama dhabnee irra jechaadha. Kanaaf magaalaan keenya barbadaa'ee waan jiru mootummaan barbadeesseera uummanni Oromoo immoo bakka jirutti akka nu gargaaru fedhii uummata Oromoo gaafa. Marratti waan hafeera kan dabalaa jirtan yoo qabaatte? Amma mootummaan kun mootummaan akka mootummaatti ta'ee garuu mootummaan kun wanti inni godhe keessaa jechaadha. Afaan qawwee bichaa otoo hin ta'in qabeenya keenyallee saamsise harrallee jechaadha. Waan nuti tokkotti magaalaa kana keessaa qabnu kan akka baaqelaa, kan akka sukkaaraa, kan akka bunaa, kan akka zayitii. Kan marqaa nyaatu marqaadhaan nyaata marqaatiin fayyadamee qabeenya keenya bireestiin lama natti sumuun burcuqqoo illee nan jira guurra keessatti. Tokkittuu manuu nama magaalaa keenyatti humtuu nama uummata nu bichaa miti uummata mana gubate miti uummanni keenya waan nyaatee buluun qabu waan ittiin qotatu hin qabu bara lafni keenya duwwaadha kun waan agartan lafa bayee jira jechuudha. Kanaaf nuti illee gara fuulduraatti uummanni Oromoo nu bukkee dhaabatee nu gargaaru malee waan itti fayyadamu tokko illee nama. Hayyee egaa akka argitanitti qonnaan bulaan kun abdii hin qabnu jedhe qe'eensaa jalaa gubate, manni isaa jalaa gubate, midhaan qabu gubate, qabeenyi hundumtuu gubate, bara dhufuuf immoo qotachuu hin dandeenye, kanaaf abdii hin qabnu kan jedhudha. Qonnaan bulaan abdii qabaachuu baannan immoo maaltu akka dhufu beekamaadha. Egaa rakkinni wal fakkaatu yookiin duulli shoror keessaa wal fakkaatu kuni Oromiyaa bal'oo keessatti kan adeemsifamaa jiru. Keessattuu immoo Shawaa naannoo giddugaleessaa kanatti kan akka Dirree Hincinni, Aanaa Amboo akkasumas iddoowwan adda addaa keessattuu Ada'a Barga, Gindabarati dubartii tokko kan ulfa ji'a torbaa tonafin abbaa warraa wajjiniin barsiiftudha ajjeesanii. Salaalee kan akka warra Jaarsoo, Kuyyuuf naannoo biroo akkasumas Shawaa Bahaa keessatti naannoo Karrayyuu fi Booset keessatti Shawaa Kibba Dhihaa ammayyaa fi iddoo birootti egaa waanuma wal fakkaatutu adeemsifamaa jira. Dubartoonno gama keessatti Wallagga keessaa kan buqqifaman maal jedhu kan jedhuttis kan darbinu ta'a. Dubartoonni kun ilmaan xixiqqoodhaaf harkaa kan qabani, abbootiin isaanii irraa ajjeefamanii faannoodhaa fi warra shororkeessitoota birootiin isaanitti yeroo gabaabduu booda kan itti deebinu ta'a. Ammas achuma Shawaa Lixaa keessatti Aanaa Ilfataa ganda Somboo Cittuu jedhamu keessatti waan ta'e immoo qonnaan bulaan Oromoo tokko waan jedhu qaba. Isa dhaggeeffannet sana booda haadholiin Wallagga irraa buqqaan immoo maal jedhu kan jedhuun dhaggeeffanna. Gara Shawaa Lixaa, Aanaa Ilfataa, ganda Simboo Cittuutti darbina. Gandi amma itti argamnu eessadha? Haala kamiin manni keessa hubachuu danda'a? Egaa aanaan keenya Ilfataati. Gandi keenya ganda Simboo Cittuu. Bakki amma jirru immoo bakka naannoo Gooroo Faafamaati kan jedhamu. Naannoon kun immoo gootiin kun Dirree Faafamaati. Egaa karaa waraana mootummaatiin gooduma ba'anii ani qotee bulaadha. Qotee bulaan kun nuyi gooduma Abaa'o Shanee deeggartu jedhanii gooduma ba'anii karaa kaabinee aanaatiin, karaa milishaa aanaatiin, karaa milishaa ganda kanaarraanii jibba dhuunfaa yookaan rakkoo mataa danda'een jarreen kun gaaruma asiin gadee akka manni keenya gubatu. Akka qabeenyi manca'u karaa jibba dhuunfaa yookaan karaa rakkoo garaagaraatiin baanii guyyaa har'aa qabeenya koo qabeenya kana fakkaatu
Maniko, Manikushina, Luki, Domanol, Kuno Isuma Magarta, Kuno Mula, Asi Manikomo, Maniku in Kuno Margamaju, Manaluki, Jataman, Ol Kantai, Bajaniko, Kanimo, Alatilebai, Bajata Gudda, Kani, Minan, Kumtala Kutani, Ol, Bokolon, Avin Kumtala Kutani, Ol, Bajata Manakesa, Firajia, Dada, Halga, Dada, Kuno Makargitan, Kuno Kanati Kubate, Manche, Goduma, Kapenyako. Oto badito konomin, oto rakoto konomin, oto namto kotin buin, goduma bani kabenyako, kuna kanati manchaye, kuna kuma janagar tankana, akanati kabenyako, goda la gubatajira, goda ti gubate, hara jualenko, matinko, indikanu fata, indikancha masako pesale, isa goda ti wanodame, goda la gudani, gubani waliti de chasani, kabenyakana kanati manchasaji, kanaf kunile, rakon kuni, anko bichaton tane goti kanara, manakuda toko. Anko fan anko tarra tokko gubate male mana kuda tokko dan gubate manni kuda tokko kunni akata aduma kanan tokko tokko gafto ko mana shan gafto ko mana ja haramo mana tokko ti dabalani walitti kabatti nano mana kuda la mata e raichat kanap amalle nui habdi lubbu kenyan in kamnu matin ko dararame ramma bowatta singade bakate injira finjirumbe ko malle matin ko rakko gudda rakkina gudda sikai gudda gubajir Hori Kenya garatti qabannu damne minan Kenya garatti qabannu gam minan kuno amma yudume uffata kuno shi kana male firran qab kope kuno shi kana qab wanan qab gubate manni ko wanti jiru wanti bajanni manni waggame qatare ani walitti qabadde kun gubate bade kana haralle oddo senu oddo qabannu oddo ol oddo bul wanin qabne rakko guddanu rajira wante kana fkara qama kana tinille kara dandame furmani to kwakanu wargamu ana bichamiti Amsi ani ledamu garafun duratille oboloni ko inni kanille kara kanin am sikqajira yaadajir lubbu sati badajir qabeenya sati manchaajir kanavi garafun duratille akkata dandamun jarren kuni sirne naftanya waggame qarra kaasani asinasenu tidufani akkata arralle nurratti wanno jabe fachuda humna godatani yaadan tale horomumma kenya abdun maqa horomumma tae badi tokkon qab ijam ma horomo taate jedami wagga dibba shantama nurratti wan gudda asani kunille mu harra mo cincille walle harra garafun duatti bua bayyo kan arganna ilman horomo dararamuda akkasanyin shi lafarratti magar akkasanyin shi lafarratti namni guda majir kana bichamitu badin sani wana fe darzana dadda hadu dadda wan baje ta manabul wan qabenya jiru akkanatti fuudani de majir asirra kana magala amusirra dirre bare dadda bitacharra Hada wagga torbatama, hada wagga torbatama, intala wagga kudalama, gudedani furiti darbani akka horit, wanin bek, wan safu horomo ranjir, kanale gochajir warani kun. Kanabi, harale garafunduati, badin kenya, akata kanani itide matanan, irigitile, diemne akka kuban, yokan irigitile nukafami akka diem numale, nuijam horomumma kenya faskese jirachu wanin dandenye, rakko gudangam, ijolenko kobama nante badde, Hati manang ko le kana namma samun sille baye to kame garatti jingorte dabe amma kuno samma kana namoni barbadani argani ibama shi amma goda ci saji raicha kana har alle donol o dombul qabenya kana kuno sai jan argitan kana wanta e akata kanatin rakko guddanu rabu ejira ana ko fan o ton tane boloni ko baye ne le rakko guddani rabu ejira kana vi sanyi du gugavi rakko gudda kana qabenya kenya mosa gara fundu alle lubbu ko vi Wan of the canal garafundurat, one of Dink Amnef, Kalatito Kole, Sinilenuf Kesud Ethan Habdis in Rakaba, and Coconut. Martin Eka Kabdisin. Martin and Lukut Alamanka. Amma Martin Kes and Bakajan in Beta. Mat Kabjira in Bekonums and Habarani, Bowatina Mani, Meshanuti Dukazu, and Ikovati Bakadeta, Meshanuti Dabadabu, Manaranariani, Ijolem Bosonati Mani, Amma Matilejo Leko Argundandi. Hatmasara, Amma Samanum Kawenukau, Ijolena Barach Akati. Bowatiti man meshanati dukazani meshan addo kanana dukau ijolle mesha sagale dukada gani bakatay bowatiti man amma silawa kisin qote bula da waqtin ku waqti qonnati kan qabden sin jala gubani la famo qota chu dandesu la fa qota chadi sati lubbu qoti nu samma kana garattan socho e harra ole bulule hinka kan qonna di sati qonni akana kanat amma ko pese hala sami je setti Anyin ko ba gubate madabran ko ba gubate qabeyin manake sa ka buwanan sanyi ta sa to kole facafat manatina gubat motumman kun salamu motumma oromo fi injeda
akamin qabeenya keessa maali jedheetu yakkasitti mana keessan gugguba jira maal maan balleessitani mootummaa yachuuni mootummaan kun sirma saattu asin asee dhuftoonnaa dhageenyu mootummaan kun sirna naftanyaarra sinna horoomummaa ta'u nurraa qabaate sanyii horoomummaa ta'u nurraa qabaate kana nurratti iyyaadusi kana nurratti hin hojjetus kana nurratti qajeelfama kanas hin baasu waan ta'eefi mootummaan kun mootummaa har'a nu bulchuu danda'u mootummaa har'a nu yaaduu danda'u waan hin taane mootummaa zarii oromoo fixuu barbaadu mootummaa zarii oromoo lafa kanarraa duguuguu sanyii duguuggaa barbaadu waan ta'eef kanaafi mootummaan kun yaadatu fiisaati akka oromoo lafarraa sassaabamtu godhe waan ta'eef wanti nu oolchusu wanti nu gargaarus hin jiru. Ammas lamaatiin keessan sin jalaabatanii haati manaa keessan immoo dhukkubsatanii bosona keessa jiru isin immoo manni keessan haala kanaan gubatee jira isin illee bakka itti bultanii fi waan nyaattan illee hin qabdan gara fuulduraatiif abdii isin qabdan maal? Ani gara fuulduraatiif wanti nan abdii qaba hidhee eeggadhu yoo karaa asiin furmaanni tokko karaa keessanirraa nuuf kennama hidhee yaadeen ala isarraa kanallee waan afaanitti ciniine oolee bulu hin qabu waan ta'eef lubbuufis immoo ammumaa qabeen sin faana. Garta'eetti nu sassuusuu qabdu maatii koo naa barbaaduu qabdu akkaataa danda'amuun yoo danda'ame biyyi naa ba'ee maatii koo naa barbaade ani kanaan booddeessu biyya kana keessa socho'uun qaba malee har'aa booddee biyya kana keessa jiraachuun naaf hin ta'u hin danda'amus maaliifi jarreen kun inni mana koo akkanatti mancaasee qabeenya koo midhaan nyaatan midhaan dhugan isa deebisanii walitti qabamee goota. Hayyee egaa akkuma amma dhagahaa jirtanii qonnaan bultoonni manni isaanii irratti gubatee maatiin isaanii jalaa faca'uudha kan himaa jiranii kun Shawaa dhihaa keessatti waan ta'eedha. Gara Wallaggaa atti darbina Wallaggaa aanaa Saasiggaa keessaa warri buqqaan immoo maal jedhu kan jedhuudha. Sana dura amma otoodhuma laayivii jirru ergaa nu ergameeni. Aanaadhuma Saasiggaa Wallaggaa keessatti Saasiggaa aanaa Saasiggaatti barsiisan Haabtaamuu jedhamu irratti barsiisaa Haabtaamuu daayirektarii mana barumsaa walqixxummaa kan ta'edha jedhu guyyaa kaleessaa godina Wallaggaa bahaa aanaa Saasiggaa magaalaa Gabaa Jimaataa Gumbiitti haala garaa nama nyaatuun waraanni mootummaa rasaasatti roobsuudhaan ajjeese. Yeroo ammaa kana reenfisaa bakka dhaloota isaa aanaa waayyuu tuqaa yookiin guutetti geeffamaa jira kan jedhuudha. Achuma Saasiggaa irraa kan nu ga'e. Gama biraatiin ammas achuma Wallaggaa keessaa gara Horrootiin Horroo Guduruu Wallaggaa aanaa Jimmaa Gannatii ganda Hagayyaa jedhamu keessatti barataa Alamuu Goobanaa boruu gaafa 25 erga qabame booda mana abbaa isaatti fudhatanii waraanni mootummaa ganda biqiltuu qidaame gabaa qidaame bakka jedhamutti barataa kutaa 10 umriin isaa 17 ta'e uummata dirqiidhaan walitti baasanii guyyaa saafaa sa'aatii 6 gaafa 26 duwwaa 6:22 rasaasatti roobsuudhaan ajjeesanii 5 ajjeefne jedhanii uummatatti agarsiisaa oolanii bara oromummaan isaa jeefamee itti sirbamu keessa geenyee jedhu gaa 5 jedhanii mucaa 17 adda ajjeesanii booda magaalaa keessa naannessanii itti sirbisiisaa akka turaniidha waraanni mootummaa kan jedhuudha. Egaa amma gara aanaadhuma Saasiggaa Wallaggaatti darbina warra achi buqqaano achitti yeroo dheeraadhaaf humni shoror keessaa faannoo jedhamu liyyuu haayilii akkasumas immoo humni PDO kan mootummaa federaalaa amma kan mootummaa naannoo Amaaraa kun walii galuudhaan naannoo sana waggaa 4 reebaa kan turedha. Warra achi buqqaano maal jedhu kan jedhu isaan dhaggeeffannee walitti adeemna. Manaatii fi ijoollee maatii nama lamana jala ajjeesaniif rakkadheen beeleen ijoolleen harka dheebuun fixxee qoonqoon fixxee qabeenyi koona jalaa gubamee Wallagga baloo bareeda aanaa Saasiggaarra qabeenya keenya kan horii kan saawa lafa deemu nu saamtee abbaa mana kootii fi ilmaan dhala koo nu jalaa gaggattee rakkoo santu biyyaa nu baasee gabayaa keessa baqannee jijjiraachaa turre. Wallagga baloo bareeda aanaa Saasiggaa. Achirraa abbaa mana kiyyaa nu jala ajjeesan. Deebi'aa isa dhalatii ijaa keessa sadiraan bisan xixiqqoo isa gurguddaa bakkan nu jalaa qalanii ilmaan ijaa keessa sadinaa hafe. Sadeen kana qabadhee osoon baqa fiigu mana nurra qabsiisaniif daa nurra shidan. Qabeenya keenya sa'a
sangga nurakan nurah berbadesan. Osom baka figur man ko frade sadia na fe frade osom figu ilmu hada fe barra fe tani miyo amata ogga ko to ko tin arka de la faisi bochu la fa ka be figen ren jiru kana tin jiru tin na bire tin jiru ko bulame ke sjala de namashan namashan jolle nu jalat beloite nu jalat debatte Sibirto rasa orang pisah dia menu koran nujara terukutnya nujara kat rumah jiru jualan kakak latte rumah jirtu. Midam na jirti kah jualan orang kat midam na nu midam ne. Abah mana rakon rakan nujala dun matiun kon nujala dun. Samun kenya rakena ilman kenya nu raol curan abah mana dabun ilman kenya dabun. Rakko bayi nu ragge. Dah emak jirti khobat itu awanin kon kon nyata cerki ojo an tu gusuraban. Ojo raban awan tu gusuraban kulla dia mudan. Wani midan gize belan takan nabwa jiranin nabwa ne baka fore laato ni kamne wajita e boa wajira kata jiru frakom baye baye na raga jir jolen qoran na rukutu dan baka mbulchu daban baranda khane khan ala galu dan wan tak samunt yina kan kabdu jon jatin jir guddi sundan dawo sa khana to rakata tin jira jetin ba guddi fatani jela def rakendi baye baye an rajiru Lakut jitarin dia kanin gudifatu fadu. Wani kabenya kibar badaif. Akan tu gudifadu sababa wani gudifadu. Dabien. Lalati ya nama alat deh. Lakut ya nama toko alat deh toko. Itakan karata gudifatu wani jiru. Rakom bayi bayi na ragajir. Nagan habu jacun lid amsa da bersu dua ratus ni kunin. Naga ini bayi bereda abba manati so nutuku batani naga bugari kabane. Sangga kanya kawai kabane gabar rol fanna. Lalati ya ni gudifanna. Amma muda sanun dabar badoi ne watak kawan kamu kam. Samun jojoi ne watak ala maratu tane. Namun dalam dabi abba mana dabi wan to kawan kamu kamu. Maratu dersa guru kara dia me kamaratu dersa guru male wan kamu kamu watak naga berban. Naga ini nuga taye. Dalam tanya kau dua dua nura dabete. Tak kafe gudifatu. Kalau lir dabetu ni berbada. Dalam gende wajatan dia jiratu ni berbana. Tarafu naga nubu berban. Aga kerajaan tua tak dapat tua kenya, agak fatwa tak kenya. Aromia kesatii hadulin julen itu kongkon nambul toni bifakaran dararama. Yero jiraniti kesatu hadulin amma dubbatan kuni. Wan ijole saniti latan, wan abanif nama berati leka kenan aban ijole raduun rakinahun hama kesaka isa ambuseda. Kanaf naga berbana akan jeduda. Yero ablen siasa hadada nagan habu. Akasumas mo falmitoni mirgan namumma nagan biye sanati buuk aba. Yero jiraniti wal magalati motummo nadada. Yero nagada falmaniti yero kanati motumman belsegin nagaru. Ammasi gurratin nagaw abudani. Warana kana ittifufu da filatera akuma silat aga turtani fi medialet uma motum marrat aga turtani ti presidentin nanno Oromia Shimallis Abdiisa fi presidentin nanno amara Dr. Ilik Al Kaffale Oromia Ratti walwalodan warana banu da fi okin mo warana jalqaban sana jabe sani ittifufu da fi wajjinin utawdan ibsa kennu saniti medialin kan ibsa jirani akkasumas mo manni marena genya fi tikabel tsigna ibsa harra baseni dulik ndan oromia fi oromia kesatti adem sufamu jabatit ittifufa jedera Ega kabajam tota da wotota kenyitif adge fatota kenya saatin kenya wangem saganta kenya kanumanto urra nagan nutra. Edabame akamila bakarware Hache hunde ilmaromo waljalach walabnare Watabaji diddami lama barakalama diddama Jechunis waga tokuharra wellisan kabsan Hachalu hundesa oemen wajin gafifi debitol chuf bellamni kabami odefanon artist Hacaaluu Hundeessaa media ratti diatu fijettotun jimaata imamte oromia media network witata galgalanu ega jannan ummanni oromo obsa dabun kuyyan tokko derate ittimul atem witannis gehe live facebooki qofan gafifi debin kun namota kum didemishan diatun dawwatame Hacaaluu Dhugaa seenaa fi haqa Oromoo osoo irraa hin risin itti sin dabaliin himuun
ሪከርዲ እንዳወጥቶታ ሐራን ኦኤምኤን ረትገልማይ ማሬ ኢንተርቪው ጎትች ኦሮሞ አርቲስት ሐጫሉ ሁንዴሳ ወደስ ኦሮሞኒ አዱኛ መረረጅረን ከምብየኪ ሳፊ አላ ኒገመደን ገሬን ሐሳን ሐጫሉ ሁንዴሳ ኢቲንቶሊን ከሱማሞ ከነን እንኒ ቄቃ ሚኒሊክ ረትዴሰን ሙፈታን ሚዲያ ላይ እድሌፍ ሐዋሱ ማረትያውን ቦአኒ ቦጅዘን ሐጫሉንስ አካጄፈሙ ኢፈቲ ለብሰኒ ዋምቸባልአ ከራ ፌስቡክ ይፊ ዩቲዩብቲን ተምሳሰኒ ሰኒ ሞቲ ሃንገዋይ ኬኛ ማለንጅራ ሃንገጅረጅራ ወይልሱዳን ተኩማ ኦሮሞ ከንጭምሴ ኤልሚ ኦሮሞ ቃሊን ቶርበን ተኩቦዴ ወጠበጂ ዲደሚ ሰገል መጋላፍን ፍነኬሰት ረሳሳን አጄፈም ገነመበሪ ጋፋ ጎትች ኦሮሞ አርቲስት ሐጫሉ ሁንዴሳ አጄፈም ማቲፊ ለሚሌ ሬፋ ጎትች ከና ገገሱዳፍ መናባን ነሞኒ ዲበለማ ወልታን ጉቱ ኦሮሚያ ከሰት ጁምላዳን አጄፈ ጦር መሐመዲፍ በቀላ ገርባ ደበለቴ ሀዮኒ ኦሮሞ ኩማተም አለካምን መነዳት ይጉረምን ዋጅሪ ሙሜ ኦኤምኤን ሳማሜ ጋዜጤስቶኒ ሚዲቻስ ሄዱን ሂደሙን ካኒሞ ቢየራባኒ ዱቲ ሂዳፊ ደረሪን ኦሮሞ በካ ጎት ኦፍ ትሬት ዴቡ ቆፎሶንታኒ ኦሮሞን ቀኤሳት ረት ጎቾተ ሰፉ ሂነ ይገነም አርጉፍ ድርቀመ ኮኑንዲኑ ኸታይ ጋፍ ወጠበጂ ዲደም ሰገሊት ወጠበጂ ዲደም ሰገል ጉያ አባራማ ኦሮሞን ደጉት ወራናሞን በርበራን ዲጋጅራቱ ኢ ከበጃ አርቲስት ተጫሉ ሁንዴ ሳፍጀቻ ከበጃ ማቲ ሳቲፍጀቻ ወሉማ ገለትሞ ከበጃ ኡመተ ኦሮሞፍጀቻ ኦኤምኤን ወጠበጂን ዲደም ሰገል በርበራን ጉያ ሐጫሉ ጀደሜ አከዋማሙ ሞጋሴ ጅራ ሾሪዮ ሃንገይ ሙጫን ኩን ቀብሶ ኦሮሞ ኸይሰቀቡ በርበራ ያደጩፍ ወጠበጅ ዲደም ሰገል ጉያ ሐጫሉ ሁንዴሳ ኦሮሞን ቢኸይሳ ቢያላለ ጅርተን ኸበጁ ቀብዳን አክሚዲያ ኦሮሞ ተሞ ይሰወሊን ጅር እጋ ጉያ ከነጀቻ ወጠበጅ ዲደም ሰገል ኦኤምኤን ኦዶን ቀቡ ሰገንታን አከስመስ ቆቢልን አዳዳ ሁንዱም ቶከን ጥይፈተን ጎትቸ ኦሮሞ ሐጫሉ እንደሰረተታ ዋንት ብራንደር ለዳኪኑ ባኔ ቢሰገኒ አናት ፍቅ አኔ